Waa'ee Iiraan irratti waliigalteen hanga ammaatti hin godhamne, hin xumuramne, qabamtee taa'u jirti. Jaarsi guddaan Fir'aawna zamana kanaa maal jedha? Cumaanitti as garagale imma. Waa'ee jiddugala bahaa, Iiraanii fi Libaanosii fi lafa tana keessatti wanni haarayni maaltu jira? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wanni haarayni arra jirtu, hoogganoonni waraanaa jajjabaan ka Yahudaa akkuma footoo irratti agartan kana jeneraalota sadii bakka takkatti yeroo takkatti aangoo gadhiisan ganama kana. Maal agarsiisa kun? Keessi jara kanaa laaqamee jira, keessaan diigaman jechuun agarsiisa. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti "taxsabuhum jamii'an wa quluubuhum shattaa" jedha. Haala walii galaniin gamtaa fakkaatan, ammoo qalbiin isaanii addaan facaatee jirti jedha. Faca'uu guddaa nu agarsiisa kun. Ganama kana sadeen isaanii bakka takkatti koofiyaa isaanii ofirraa fuudhanii lafa kaayanii aangoo gadhiisan. Intaha keessaan nyaadhamaa jirti jechuudha. Mootummaan duraanuu muka qobboorra ijaaramte yookaahuu diikoora gartee gubbaadhaan mul'atu ka keessi isaa nyaadhamee jiru dhuma isaan nu garsiisa. Walillaahi alhamdu wal minna. Qabxiin biraa ta jirtu, caba isaanii kana booda musaa'adatu ahli Gaza. Raisni pirezidaantiin biyya Koolombiyaadha maal murteesse? Ziqaya hedduu warra seeraa ala ziqaya daldalu biyyoota adda addaatti oofan irratti mootummaan qabdee jira. Ziqayoonni kuni uummata Gazaatiif dawaa haa bitu, ijoolleen Gazaa haa dawaa itti bitattu, waan gartee mana yaalaarraa yookaan uummanni gartee manneen yaalaa achi keessa jiru ittiin jiraachifamu jedhee murteesse. Allahu akbar. Kunis ijaabiyaata, waan bareeda. Ollaa isaanii warri jiru waan kana hin yaadne. Kolombiyaan Laatiin Ameerikaa irraa pirezidaantiin isaanii waan kana murteesse jechuudha. Galatoomi jennaan, islaamummaa Rabbi haa kennuuf. Jaarsi guddaan, qabxiin sadaffaa, jaarsi guddaan Fir'aawna zamana kanaa maal jedha? Cumaan itti as garagale imma. Cumaan tan akka gaarii dha'uun qabaa. Maaliif dhooytaa jennaan, yaadaan Iiraan deeggartee jirti waa'ee qarqara bishaan Hormuz kanarratti. Kanaafuu ani anaa fi Cumaan waliigalteen teenyalleen haa baddu, isii tana dha'uun qabaa jeen murteesse. Laakiin kakuu isaa tana ka bakkaan ga'u hin fakkaatu. Waa hedduutu harkaa qaba ammaahu, ta Iiraan irratti waan waliin galiniif waa takka illee waan fiduu hin qabu jechuudha. Kana wanni jiru, waa'ee Iiraan irratti waliigalteen hanga ammaatti hin godhamne, hin xumuramne, qabamtee taa'u jirti. Maaliif jennaan, Libaanosii fi bakkee adda addaa hoogganoota keenya nama nu jala jiru guutuu isaanii irraa yoo lolli dhaabbate malee waliigaltee hin fudhannu jettee jirti Iiraan. Kana kunis hedduu bareedaadha. Qabxiin irraa boodaa taniin itti dabruu barbaadu, namoota tokko tokko komii adda addaa kaasee, sheeyni guututti Iiraan deeggara, Iiraanii wajji dhaabbatee, Iiraaniif du'aa'ii godhee. Iiraan hoggaa jenne nama hin beeknetti hoggaa himtan dhuga, laakiin ana na gowwoomsuu hin dandeessan. Iiraan keessa miliyoon 20 irraa hanga miliyoon 21 ahlus sunnaa jira. Inuu miliyoon 30 ija uummanni. Miliyoon 21n kuni "Allahumma anjil mustadcafiina min almu'miniina fi Iiraan" yoo jette ni balleeysa. Yoo ni balleeysa jette ragaa fidi. Warri deemtanii Sheekh Abdallatti himtanii, Sheekh Abdallaan waraqaa katabee Sheekh Abdalla bookeetiin baana share godha biraan nagaya hunda isaanii. "Allahumma anjil mustadcafiina min almu'miniina fi Iiraan" yoo jenne waan balleessu yoo qabaattan ragaa fida, deebisaanaaf. Maaliif jennaan, miliyoon 20 ahlus sunnaa keessa jira. Rasuulli maaliif "Allahumma anjil mustadcafiina min almu'miniina fi Makkaa" maaliif jechuu ture? "Allahumma anjil Waliid ibn al-Waliid." Eegasii maqaa dhahee caammis godhee. Maaliif kana godhe gaafa san Makkaan Islaama? Yoo ragaa qabaattan fidaa, kanaan hin godhinaaf warri jiru. "Allahumma anjil mustadcafiina min almu'miniina fi Lubnaan" yoon je. Lubnaan keessa guutuu ummata hogga laalan 30% ahlus sunnaa wal jamaa'aadha. Ahlus sunnaa gaa sanafiyyoonni fedhan sanii miti. Warri sanafiyyoota والذين يريدون أن يصطادوا في الماء العكر, bishaan booruu keessaa waa alloolachuu warra fedhu jira. Warri kun iyyanii lallabanii, "Oh, wallahi jazakallah khair yaa sheekh." Laakiin sheeyni waa hubatu qaba qaceellotti. Sheekh Abdallaan qaceellotti hubadhuun jaan. Wanni hubachuu qabdu maali? Nama tokko iddoo aqiidaa isaan hubanne duubarraa firdii nama godhuun hin tahu. Rabbiin in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu, yaa ayyuha alladhiina aamanu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu an tusiibu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Aqiidaa tiyya beekuu yoo feete, sheekha kiyya kana guddisee jira, Sheekh Mahamad Alii Boruu si bira jira, achi Sheekh Saboot dhaqii gaafadhu. Eenyu jiin namni madarasaa na naqee qabee na guddise isaani. Beekuu yoo barbaadde, sanafiyyootaa fi warra gartee manhajarra wal dhabne wajjin dubbii isaanii guurtee olii gadi hin deebin. Qabxiin jirtu tana. Qabxiin lamadaa maali? Sheekul Islaam Ibn Taymiyyaan rahmatullahi alayhi bakka tanatti maal jedha? Farraqa, addaan baasee jira Sheekul Islaam Ibn Taymiyyaan. Bayna man kufruhu waadix, nama kufriin isaa adii akka Yahudaa fi Nasaaraatii, fi wa bayna ahli albidac. Shiicaan ahlul bidac jedhama malee kaafiran jedhamu. Akka firqaatti jechuudha. Nam tokko as bahee yoo arrabse, hoggaa afraadatti murtii gootuu fi aqiidaa ahlus sunnaa keessatti alxukmu cala al-afraad walxukmu cala al-jamaacaat yakhtalif. Jamaa'a guutuu kafarsiisuu hin dandeessu hanga ragaa cimaa fudhattee irra geessutti. Firqaan shiicaa tun nama human beekne keessa jira. Kadiinuma shiicaa kana waan ta'e hin beekne. Warra gurguddaa imaama qabu kana qofatti murtiin kennin. Kanaafuu khawaarija hoggaa dheyxe, shiicaa hoggaa dheyxe. Kanaafi warra Yahudaa fi Nasaaraa hoggaa wal bira fidde, Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa ja'a. Qara'a, qacalo dubbisaa. Kullu man kaana mu'minan bimaa ja'a bihi Rasuul sallallahu alaihi wasallam fahuwa khayrun mimman kafara ja'a. Warra guutuu kafara irra jara kana irra caala. Takka tun. Qabxiin biraa ta jirtu, ani jaalalti tiyya ta jara kana isaan jaalachuu miti, dalagaa isaanii jaalanne malee nuti. Shii'aa jaalanneeti miti. Aqiidaa isaanii jaalanneeti miti. Laakiin dalagaan isaanii mubaarak, gaariidha. Gaafa yeroo warri nuti ahlus sunnaadha jiru kuffaaratti waa dha'uun yookaan kuffaara dura dhaabbachuun akka gartee mustahiilaan laalan, hin mijjooytu jedhanii yeroo san keessa garsiisan, akka gaafa dur Oromoon elemoo qilxuufaan dhawanii garsiisan, gartee rasaasni Oromoo naman dha'u gaafa jedhan san akkasi garsiisan jara. Uummanni kun uummata barsiise, uummata waarraa baratu, irraa waa baradhaa jennaan teessaniin hassadina. Hasadan wanni hedduun isaanii wanni iyyuuf hasadaa fi kursiidhaatu oofa. Sanafiyyoonni ammoo kursii mootummaa Sacuudii qofa eegu ta'an, waan biraatiin waa takka illee. Nama biraa hundayyoo buute homaan qabu. Ordogaan arrabsa. Mursii halkanii guyyaa arrabsuu turan. Laakiin keenya kanan tuqinaa jambas kasaanii qofa. Kun saree mootummaati hundi isaanii. Kanaafuu kan akka gaarii qofa qabaachuu nu feesisa. Kanaaf sheeyni keenya, jazaahullahu kheer, dowriin kee guddaadha, waan guddaa dalayde. Ahlul baaxil hunda dura dhaabbatte, firaqa adda addaa dura dhaabbatte, laakiin qadaayaan gariin addaan baafachuu feeti. Maal itti feete bakka sanitti jedhanii nama gaafatanii murtii kennan jechuudha. Aqiidatu kada wa aqiidatu kada. Nama kana dalagaan isaa bareeddu namni jee, aqiidaa maaltu fide kana keessa? Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi yuwaadduuna man hadda Allahu rasuul. Yaa jamaa. Kanaafuu macrakaa beeyniyyaa yookaan jidduu teenya godhuun hin barbaachisu. Namoota garii ilaallee jechuudha, warra bishaan booruu keessaa waan lollatu hin dhageenyu kan nuti. Sheekh, jazakallahu kheer, juhudii gooti, nasihaan tee maqbuula, laakiin akkan ani akkas tahe hin beeyne, kanaafuu addaan baafadhuun jedhan. Jazakumullahu kheer, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.